Rakkoof osoo bakka hin kennin diin barachuudhaaf murannaan. Ustaaz Khayruuddiiniif Ustaaz Usmaa'il baga gammaddan. Congratulations wajjin bagattiin sin gahe eeybaan. Bismillaahi, furtuu amrii maqaa keetiin dhufne har'aa. Rahmaan Rahiim, Ilaahii koo gargaarsa keen qabadharraa. Gargaarsa keerraa yoomiyyuu hin durumu yaa qaadira. Ani da'iifa dadhabaa, garuu siituun na gargaara. Duris gargaarsuma keetiin abdadheetu seene karaa. Lakal hamdu, rabbii jabaa, abbaa faaruusi shakkaraa, faarfamte alfalfamarraa. Lakal hamdu, rabbii jabaa, abbaa faaruusi shakkaraa, faarfamte alfalfamarraa. ثم الصلاة والسلام على خلق نبي رتي حاجات آليساتي صحابota hundarratti, warra nabi rabbii wajjin utube diinii isaati, ilmi isaa irraa dhaaluun nuuf dabarsan dhalootatti daddarbaadhaati, nu biras geesse dhaalmayni isaati, taabi'ootaaf atbaa'ootaas warra hanga har'aatitti gaariin diiman faana isaati, warra hanga har'aatitti gaariin diiman faana isaati. Dhugaan kayyoof lafa kanan galmumaan siif gaya rahmaan. Rakkoof osoo bakka hin kennin diin barachuudhaaf murannaan. Ustaaz Khayruuddiiniif Ustaaz Usmaa'il baga gammaddan. Congratulations wajjin bagattiin sin gahe eeybaan. Ustaazan koo baga geessan, bagumanuuf gammaddanii. Kalee yoomiin arra gaya tattaafachuurra turtanii. Diin barsiisaa sabbartaniinis barachuurra turtanii. Bagaarraa gobaan galtan ragaa keessan qabattanii. Bagaarraa gobaan galtan ragaa keessan qabattanii. Nulleen isiniif gammanne, gammachuu teessan qooddanne. Barattoota keessanii fi aalii ollaadhaan argamne. Simannaa gammachuu teessan gamtaan ol kaane dhaabbanne. Firii ifaajee teessanii arguu keessanii gammanne. Rabbiin baraa kaasiniif itti haa buusu, gaasin eebbifne. Eebba teessan haa geebaluu, faana isii khayrii bane. Eebba teessan haa geebaluu, faana isii khayrii bane. Rabbiin guddaan sin haa godhu warra waan dhaale dhalchisu. Kan wallaalaadhaan barsiise dabree beekaa yaadachiisu. Rabbiin ilmii teessan tolchee urgeesse haa mimmi'eessu. Nama Rabbiin barmi'eesse hin jiru bar kan addeessu. Namni Rabbummaan urgeesse abbaan fedhee huna jeessu. Rabbiin ilmii siif dabalee ambiyaa sin haa dhaalchisu. Rabbiin ilmii sin dabalee ambiyaa sin haa dhaalchisu. Dhugaan kayyoof lafa kanan galmumaan siif gaya rahmaan. Rakkoof osoo bakka hin kennin diin barachuudhaaf murannaan. Ustaaz Khayruuddiiniif Ustaaz Usmaa'il baga gammaddan. Congratulations wajjin bagattiin sin gahe eeybaan. Rabbiin isin haa gargaaru, ikhlaasaan isin ijaare. Ilmi amala siif godhe, samaraan siif daraare. Warra fannii tanaas fitee saniif sanitti illee tare. Ilmaan abbaa caalu tahaa jenne sin eebbif namaarree. Jabaadhaa, baaradhaa, ilmii wanni caalu numan jirre. Warra waan baarate hundaa hojiidhatti illee jijjiire. Warra ilmii diin dhaalchise dhalootaaf faana taraare. Nuuf tahiitee nuuf jabaadhu jenne sin eebbif namaarree. Nuuf taatii nuuf jabaadhaa jenne sin eebbif namaarree. Dhugaan kayyoof lafa kanan galmumaan siif gaya rahmaan. Rakkoof osoo bakka hin Kanaaf murannaan Ustaaz Khayruddiniif Ustaaz Ismaa'il baga gammaddan. Congratulation wajjin bagattiin sin gahe eeybaan. Baga ittiin isin gahe, baga waliin gammaddanii. Ustaaz Khayruddiniif Ustaaz Ismaa'il eebbifamtanii. Qabxii gaarii fiduudhaan barbarumsa kollejjii diiniyaa baga nuuf gammaddan caalan, baga gammanne wajjinii. Hadiyyaan tun shukutiidha Markaz Munawwariinii qopheeffamtee afeerramne awwaanne afeerraa isaanii baga manuuf gammaddanii, awwaanne afeerraa isaanii baga nuuf gammaddanii. Eebbitee san qeebalamte khayrii ulaa siif habantu. Ilmiin Rabbii dhuman qabdu tan kanaati siif halaaftu. Kadhaan sheekaa qeebalamtee ilmiin sitti hamatamtu, dhalootatti illee dabartee siif taate sadaqaa yaatu. Warra ilmiitti hojjete ilmiin fuularra mul'attu. Rabbiin guddaan sin haa godhu, homtuu isatti hin jabaattu. Rabbiin guddaan sin haa godhu, homtuu isatti hin jabaattu. Dhugaan kayyoo lafaa kanan galmumaan si gaya Rahmaan. Rakkoof osoo bakka hin kennin diin barachuudhaaf murannaan. Ustaaz Khayruddiniif Ustaaz Ismaa'il baga gammaddan. Congratulation wajjin bagattiin sin gahe eeybaan. Guyyaan guyyaa gammachuuti, guyyaa bahee ifu urjiin. Guyyaa abjuun dhugoomfame dhufee yoomuu takharrujii. Guyyaa eeybaa turre gabbaa firii teessan arguu wajjin. Arra gayuuf hedduu tarteen qeeraa qarree koree baatee. Rakkinaaf muudannoo sabriin boojitanii heltan boojii, osoo addan baasin wajjin barsiisuudhaaf bar hojiin. Osoo addan baasin waliin qabdan barsiisuudhallee wajjin. Obsuun walii sobsisiisaa, lafaa keessan jajjabeessaa, waliif gumaachitan leenjii. Gammachuu teessan ibsachuuf, congra isin jechuuf jechinuun hunkuufsu urjii teessan nu hundaaf furaazii. Eebbifamtoota Rabbi baga gammaddan, congra. مبروك مبروك ألف مبروك ibni hanga isinirraa. Yaa ustaazan eebbifamtan, maasha Allah jenne sirraa. Baga gartan ifaajiilee eegaa turtan yeroo dheeraa. Nagaa fayyaan as gayanii har'a arguun keessan carraa, eebbiteessan faana turtee haqee balamtu sinirraa. Eebba kheyrii ulaa bantee rakkoo jechuuftu sinirraa. Kheyrii hunda waliin bahaa, hunda hirkadhaa bahaa darraa. Jabduun martiin ilaafetti isin narraa muriin garaa. Rakkoo boodaas bal'oo jira, tarraan dhabnes boru garraa. Hundaafuu abshir abshiraa, hundaafuu abshir abshiraa. Hundaafuu abshir abshiraa, hundaafuu abshir abshiraa. Ergaatii yaana sin dabru asit dhaabeen wali galchaa. Miirri gammachuu teessanii dhuman qabu as na bulchaa. Nu abdi Rabbirraa qabnaa, guyyaan biriis dhufa bichaa. Xiisi kan koo osoo diduun dhamadhee deeme sodaachaa. Inshaa Allah walagarraa du'aa innaaf ergaa galchaa, na yaadadhaa Rabbiif jechaa. Inshaa Allah walagarraa du'aa innaaf ergaa galchaa. Na yaadadhaa Rabbiif jechaa, na yaadadhaa Rabbiif jechaa. Dhugaan kayyoo lafaa kanan galmumaan siif gaya Rahmaan. Rakkoo osoo bakka hin kennin diin barachuudhaaf murannaan. Ustaaz Khayruddiniif Ustaaz Ismaa'il baga gammaddan. Congratulation wajjin bagattiin sin gahe eeybaan. Dhugaan kayyoo lafaa kanan galmumaan siif gaya Rahmaan. Rakkoof osoo bakka hin kennin diin barachuudhaaf murannaan. Ustaaz Khayruddiniif. Ustaaz Ismail baga gammaddan. Congratulations wajjin bagattiin sin gaheeybaan. أكبر الله Taa'ee أكبر. Sagantaa gammachuu keessanii kennaa iimaanii fi.